akkam jirtu ijoollee nagaa keessanii ani nagaa godha egaa ijoollee hundumtuu garaagummaa qabu gaafa jedhan soba miti dhugaadha hundumtu keenya iyyuu garaagummaa qabna egaa bakka deemnu iddoo deemnu hundumaatti garaagummaan keenya eebbisaa baay'ee guddaadha egaa kanaaf iyyuu bakka deemtan iddoo deemtan hundumaatti iyyuu garaagummaa keessan agarsiisuu qabdu warra garaagummaa hin qabneettis garaagummaa keessan barsiisuu qabdu amma deebine yoo lagarrutti nagaatti. Ijoollee akkam jirtu naguma keessani anaaf qopheessitoonniin koo ijoollee baay'ee nagaa keenya galanni waaqayyoof haa ta'u ijoolle har'a immoo waaqayyo nu gargaaree kunoo seenaa haaraa seenaa waaqayyo waa'ee garraamummaa walii wajjin ilaalla ijoolle garraamummaa maalidhaa waa'ee garraamummaa beektu ijoolle waa'ee garraamummaa gaafa barannu waaqayyo garraamummaa isaa hunda caalaa inni garraamiidha. Waaqayyo waaqa garraamummaa isaa nutti agarsiisedha. Ijoollee garraamummaan garraamii ta'uudha. Garraamummaa keenya akkamitti agarsiisna? Garraamummaa keenya ijoollee hiriyoota keenyaa waliin gaafa taanu gaaf ijoolleen hiriyoota keenyaa amala adda addaa qabu. Amala isaanii isa xiqqoo ishee nama rakkisu amala garraamummaa keenya agarsiisuudhaan isaaniin karaa amala gaarii kan ijoollee waaqayyoo qabaatanitti deebisuun nurraa eegama. Waaqayyos nu gargaara. Ijoollee gaafa hiriyooti keenya waan nuti qabnu hin qabne nuyi immoo isa qabnurraa jiruun garraamummaadha. Isaanis hin gammadu waaqayyo sitti tola. Ijoollee garraamummaan ofittoo miti. Ijoollee hiriyoota keenya rakkatanii gaafa arginu gargaaree beennaa? Waaqayyo nuun yeroo hundumaa iddoo hir'ina keenya baay'eetti nu gargaara. Egaa amala waaqayyoo gaarii kanarraa ijoollee hiriyoota keenya gargaaruu barachuu qabna. Ijoollee erga ijoollee waaqayyoo taane walaa jaallannu, walaa gorsinu, walaa kunuunsinu, waliif haa taanu, waliif haa kadhannu yommuu sabbaan keenya nutti gammada. Macaafa Nehemiyaa boqonnaa 8 lakkoofsa 10 yommus Nehemiyaan dhaqaatii nyaata fo'amaa nyaadhaa dhugaatii mi'aas dhugaa warra waan hin qopheeffanneef immoo waa ergaa fi guyyaan kun waaqayyo keenyaaf qulqullaa'aadha gammachuun inni isiniif kennus jabina keessan waan ta'eef hin gaddinaa jedhe dhugaadha egaa gammachuun waaqayyo jabina nuuf laata. Kanaafuu nuyi garraamummaa keenya agarsiisuu akka waaqayyo nu gargaaru waadaa nu galeera. Garraamummaan amala ijoollee waaqayyoodha. Haa kadhannu. Yaa waaqayyoo waan nu barsiisteef galatoomi. Ijoollee garraamii akka taanu nu gargaari. Maqaa Yesuusiin. Ameen. Warri Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu keessanii gochuu barbaaddan mee kottaa waliin kadhanna. Yesuus ati fayyisaa biyya lafaa akka taate nan amana. Har'a mucaa kee na godhadhu. Cubbuu koorraa na qulleessi. Amma mucaa kee na godhadhu. Aameen. Baga gammaddan. Egaa waldaa naannoo keessanitti argamu deemtanii barumsa dilbataa barachuun irraanfatina. Torbee seenaa haaraatiin hamma ol arginutti torbeen kun yeroo garraamummaa keenya waaqayyoo fi maatii keenyaaf hiriyoota keenyaaf yeroo itti agarsiisnu nuuf haa ta'u. Nagaa waaqayyoodhaa naaf turaa. Nagaatti. Akkam ijoollee egaa har'as sagantaan biraatiin qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Egaa akkuma beektan yeroon kun yeroo gannaati. Akkami ganni kun simbukkeeti. Egaa nu bira baay'ee qorraadha. Yeroo qorraadha bokkaan yerootti roobudha. Egaa ganna ganna baay'inaan kan nyaatamu yookiin kan fayyadamnu boqqolloodha. Egaa ganna kana akkam nyaachuun boqqolloon akkam sin gochaa jirti. Egaa
gara sagantaa keenyaatti itti arginu amma sakana hin argitu kan isiniif hojjedhu sakanadha. Egaa kana keessatti immoo wantoota nu barbaachisanii waan akka waraqaadha. Waraqaan kun immoo kan citu qabu bifa iskweeriitiin roogi isaa hunduu walqixa ta'ee hojjetu qaba. Egaa gara hojjechuutti adeemnu. Ijoollee ganna kana akkami maal yaaddaniittu ganna kana? Maal hojjechuuf yaaddaniittu? Egaa ani akka kooti kan hojjechuu barbaadu walaloo barreessuu nan danda'a. Walaloo koo barreessaa. Dhugaa immoo kan isinitti immoo yoo amantaniis yoo amanu baattaniis ani mana macaafa qulqulluu dubbisuu nan jaalladha. Macaafa qulqulluus dubbisaan jira. Akkam isin biraa immoo ganna kana maal koriirfattanii jirtu? Maal hojjechuu barbaaddu? Maal hojjechuuf yaaddaniittu? Egaa ganna akkuma beekamu hundinuu mana barumsaa cufee yeroo itti mana taa'udha. Yeroo mana teenyu immoo wanta adda addaa hojjechuu dandeenya. Egaa ani walaloos macaafa qulqulluus nan dubbisaa, baratti dabalata fakkii nan kaasaa. Isin immoo kam yaaddaniittu laata? Ijoollee warri dandeettii qabdan immoo mo'atii biirratti hojjechuu warri barbaadan immoo foddaa irratti argamu. Bilbilaan bilbiltanii nu quunnamuu dandeessu. Nama hunda keessa dandeettiin adda addaa jira. Dandeettii warri qabdan hojjechuuf warri barbaadan dhuftanii hojjechuu dandeessu. Bilbilli karaa foddaa argachuu dandeessu foddaa irratti. Isaan bilbiltanii nu quunnamuu dandeessu. Egaa akka mireeganni kuni. Egaa akkuma argitanii wanta kan hojjechuu fi waraqaa akkasii nu barbaachisa dheeraa. Waraqaa kana jalqaba irratti akka gamtokkoonni dachaafna. Erga dachaafnee karaa lamaanuu erga dachaafnee booda walqixxeessinee erga dachaafnee booddee deebisnee walitti ni dachaasna. Egaa ammas erga akkas goonee booddee immoo ishee kana gidduutti keessatti deebisuudhaani. Kana immoo as eechuu fiduudhaan bifa akkasii yookiin boca akkasii nu kennuu danda'a. Boca akkasii nu kennuu qaba. Boca akkasii argachuu qabna. Ilaa akkas gochuudhaan walitti dachaafna. Erga dachaafne immoo kana keessatti deebifna jedheera. Ijoollee ganni kun hin qorre inni ragaa akkami wayyaa qorraa akkami uffachaa jirtu? Ganna wayyaa qorraa baay'eetu barbaachisa. Egaa akka qufaan nama hin qabneef immoo wayyaa qorraa uffachuun barbaachisaadha. Akkami ganna kana immoo boqqolloo nyaachuun jira moo hin jirure? Egaa akkuma isin argitanii boca kana naa kenniira. Boca kana kan fakkaatu halluu garaagaraatiin saddeet hojjadheera. Kana egaa amma akkuma isin argitanii karaa isa kanaan akkas karaa ta'ee jiruun isa tokko boca hanan biraan itti gashee isa kana asiin itti gaddachaasa. Erga dachaafni akkas ta'aa dhufa. Ammas halluu han biraatiin itti gasheen akkas itti dachaasa. Egaa warri kana argitan mana keessanitti yaalaa cimaa miti. Baay'ee cimaa miti. Gannadha waan ta'eef ijoolleen inkoo ijoollee daawwattan kana hojjedha. Egaa akkuma isin argitan xumuraan jira. Xumurratti isan dura isinitti agarsiise hin fakkaatamoo fakkaatu isaa wajjin ni ilaalla. Egaa kunuu xumureera. Dhumarratti hunda isaa wal qabsiisuuf immoo deebifnee karaa tokkoon itti asii gaddachaasna. Erga gaddachaasnee booda halluu garaagaraatiin keessaa gaafa akkas gochaa deemnu ofiisaa keessaa ba'aa deema. Isaa booddee boca san dura hojjadhee nu kenna.
gaafa keessa ol butaa deemtanii boca sandiroo hojjadhee isinii kenna. Qaawwa danaan argamtu cufamuu qabdi. Hamma cufamutti keessaa ol bunna. Egaa akkasin argitanii hojjadhee xumureera. Isa duraa wajjin wal fakkaataadha. Egaa warri kana argitan mana keessan warri ilaalaa jirtan kana yaala. Hamma deebinee sagantaa biraatiin wal arginutti nagaadhaan tura. Egaa ijoollee yeroon kun egaa yeroo gannaatti deemaa jira. Egaa gannaaf wanta barbaachisan jedhee kana yaadu wayyaadha, uffata furdaadha. Egaa akkuma beekamu ganna baay'inaan kan nyaatamu boqqoolloodha. Boqqoolloo waaddii, affeelli saadhafa, mulluudha. Kanaaf egaa isa nyaachaa hamma deebinee wal arginutti nagaadhaan tura. Qorraa.